bakkana goone akkas jennee uummata maallaqa buusisna keetumaan irraa nyaadhu akkamatti nyaachaa kan as geesse kanaaf si darbuu dide kanaaf duroomuu dadhabde kanaaf steepii tokko fuulduratti deemu kan dadhabde waan maallaqa uummata kanaa nyaattuuf hattu ani immoo nyaadhu kan koon kenna cirraashin qaanoftu as deebitee bar gargaarsa akkasii keessatti hirmaattee beekta gargaarsa nu guurru kana keessa teessee beekta maalii goote beekta ati isa nama 5 irraa fuutu ani takkittiin adda kiyyattiin cufa maaliif hin ta'a ati nama 6-7 irraa hin fuuta ana takkittiin garuu cufiisa nama cufuudha maaliif hin ta'a paarlaamaa kana keessa maaliif Facebook ki ya raga dabar me baay'ina risiti achi Facebook ki ya jala jiru deema baasa posti godha me jolle oromo dhugaa rabbi baay'ina risiti Facebook ki ya jala jiru deema baasa posti godha ati gargaarte dabar ati sayyuu kennite hin jedhe bar ijoollee mana madaami kuma 3 kenniti kuma 2 hin kenniti ijoollee mana madaami irraa ati samiit of ilaalin ati dhiqaa ijoollee mana madaami hin geessu dhiqaa miila isaanii dhiqaa miila ijoollee mana madaami hin geessu ati ijoollee mana madaami irraa bilisa ubbaasuudhaan deemin kaleessa wajjumaan hojjechaa turte har'a waan ala teessee waan barii akkanaarra waan teesseef ati dooktara miti beektuu miti isheeduma kaleessaa sanii sigalee ijoollee mana madaami iyyuu akkas hin gooti ijoollee mana madaami iyyuu akkana hin gooti ati eenyudha ijoollee mana madaami ijoollee biyya ijaartu ijoollee mana amantaa ijaartu ijoollee ulamaa'ii jajjabeessitu ijoollee maskiida ijaartudha ijoollee mana madaami kuma 3 ijoollee mana madaami iyyuu kennite ati shiidha iyyuu kennite beektu gargaarsi ati oromoo biraa qabdu birrii 5,000 gargaarsa masarat dhaabee waliin goone yeroo tokko birrii 5,000 kennite gargaarsi ati uummata oromoo walloo gargaarte sanirra kan darbe gargaarsi ati uummata harargee asirratti walitti qabdan gimmaasha isintu nyaate miti yeroo sanu ani nana sa ijoollee tana mul'ichan ishiidha jennaan lakki inaaffadha jedhani kuno inolla malle inaaffadha jedhani mallaan geera ana jettee dhiste intala oromoo tokko asirra fidee yoo sappoorti goote gimmaasha situ nyaata soba jedhi soba yoo jette immoo maaliin akka jiraachaa jirtu gadi baasiti evidensii naa fidi waan ittiin jiraachaa jirtu wayi dalagdu ati dalagaan qabu inni si duriyyuu hin qabu odoo inni dalagaa qabaate gaafa biyya galu geemisi wajjin hin taphatu ture amma bar waan ittiin mormitu hin qabdu bar qacam nuti kii nu jala hoomtuun darbu gaafa biyya galu geemi taphatee gaafa sibira dhufu geemi taphatee kanaaf eessatti na sobuu dandeessa eessatti eessa dhaabbattee naa mormita dhiirri kun dhiira na jiraachisu jettee eessatti naa mormuu dandeessa because 24 hours atillee innillee yoo kadhattaniin argaane asirraa ati nama biraa faana inni nama biraa faana nama oromoo arrabsu caala nama amantii keessaniinillee sin arrabsu faana nama sadaqaa kadhatudha isin soo waa ta'eessattiidha eessattiidha zero afaan ittiin haasoftu hin qabdu afaan ittiin dhugaa dhiyeeffattu hin qabdu wanti hundi soba waan ta'eef sigalee wanti hundi soba waan ta'eef namoonni baay'een si jala hiriiraniif leadershipii paarlaamaa abiyyi ofiin se'in no namni 2-3 gasti keerratti illee yoo gargaarte maallaqa uummataati oromoo irraa fiddee oromoo gargaarte qabeenya abbaa keetii qabeenya haadha keetii miti jechuudha sigalee akkasiidha ila yoom ilqiyaama sidhiisu sin jedhe barin qajeelta gana hattuu baay'eetti dhufaan jira hattuu tana har'a guyyaa xumuraan ishee raggaxa hartuun itti aantu hin jirti nan fidammoo suurumaan fidadhee dhufa san immoo isin deeggartoonni jala yaa iyyaa iyyisiisa shaada qabadhaa immoo maqaa kiyyaan hin dagatina Allahu akbar maqaa beeritiin shaada qabadhaa salaata dukkana keessa maqaa kiyyaan ifatti baa sin eeyyameera sinitti illee mufadhaan yoon arrabsitan waan akka sinitti mufadhaan maqaa kiyyaan
maqaa kiyyaan shaada qabadha salaata dukkana keessa ifatti ba sini eeyyamee jira bakka sini eeyyamee jira waan iyyaa oolteef waan arrabsaa oolteef dhugaa dubbachuun mun dhiisaan nanaasa hattuudhaan hattuunan jedhaan shi of tultun ati of hin tuulin dafqa ilmaan oromootiin jiraata of hin tuulin nurratti hin taphaxaxasin nan jedhaan ani intala abbaa kiyya sodaa tokko hin qabu ma ati dhuguma oromoodha maaliif qananiidha sagaleen ta'in garuu sin gaafadha qananiidha maa sagaleen ta'inati ani gaafan qananiidha sagalee ta'u andu alam yakkamaadha jedhee miti kanan sagalee ta'aa ture just for qananii dhugaan qananii nu haaba'u jechaan ture ati dhuguma quuqamtuu intala sabaati dhuguma sagalee ummataati maa qananiidha sagaleen ta'inati natti mime maan ta'in qananiidha sagalee qananii intala oromoo durbee jabduu si caaltu injiinara baratte maayyumi akka keetillee miti hanga har'aa illee keessa kiyya na gubaan waa'ee mijayyoo sanii maa qananiidha sagaleen ta'in sodaa eenyu dhiiste argite osoo duraan ta'e sagalee hin taataaf ture amma moo waan afaan si qabe ani nan beeka sodaa eenyu akka afaan kee qabatte ani nan beeka si galee maa qananiidha sagaleen ta'in just for qananii maal gaafatin akkamitti akkana taate intalli lafaa dhuftu kan boru biyya fayyadu maal taateti just for qananii maal gaafatin intala biyya kee sabboontu intala oromoo intala dhaloota fakkeenya taatu bara isin ani oromoodha ofiin jechuu sodaattan intala aadaa oromoo beeksisaa turte qananiin maa sagaleen ta'iniif ati qananiidha mucaa keenya deebisnee akkasin goonu mucaa keenya amaaratti hin kenninu eenyutu amaaratti kenna obboleessi beerii yoo yakka dalagee haa dhiyaatu seerri isaa qulqulleessu fagoon dhaqu laal obboleessa kiyyarraa hin sitti maa jira tiruu kiyyarraa hin sitti maa jira obboleessi beerii ijoollee oromoo irratti yakka gaafa dalagee seeratti haa dhiyaatu seerri isaa qulqulleessu obboleessa kiyya ta'eef ana jalatti irruruqqatu jechuudha si galeemi kanaaf ati dhuguma sagalee dhugaati dhuguma quuqamtuu sabaati dhuguma qabsooftuudha dhuguma saba kana sagalee taata maa qananiidha sagaleen ta'irree dhimma qananii maa irra rafte dhimma sagalee qananiidha viidiyoo hojjetee nama viidiyoo kaase barate qananiidha viidiyoo hojjetee nama viidiyoo san kaasedhaati rirma akkanaati ati bofa akkanaati ati maaliif beektaa dhimma qananii itti ejjettee yoo dubbatte namoonni baay'ee sitti muufatu sadaqaa ni nafa look sadaqaa ni nafa sadaqaan sirraa hafa waa'ee qananii yoo ati sirriitti dubbatte yeroo sanitti giftaroonni sitti muufatu namoonni andu alam deeggaranii sadaqaan sirraa hafaa jechuudha dhugaan jiru kanuma ani garuu beeriin nama andu alam wajjin nyaate andu alam ollaa keenya ture si galee ollaa keenya gala andu alam nama isa wajjin nyaatee dhugeedha garuu immoo just for qananii jechuu wanti na daangessu tokkoyyuu hin jiru jechuudha argite ati andu alam ijaan argitee hin beektu akkanatti harka isaa cabbattee hin beektu sababa sadaqaa keetii sababa kadhaa keetii qananiidha sagalee hin taane jechuudha bakka wanti ta'e kan jiru baraarrannaa kan duute jettee barate nama lubbuu namaati irratti dumbulloo caalchifatudha barate si galee nama shilingiif dumbulloo lubbuu namaarra caalchifatudha osoo si ta'e osoo obboleetti kee taate akkasin jetta ture obboleetti kee odoo taate odoo obboleetti kee waan hin beekanneen lubbuun ishii darbe haqa obboleetti koo jettee hin gaafattu hin dubbattu ture sababa sadaqaa kee numa callistaa jechuudha nama akkasiiti ati kana hunda si taajjabeetiin amma si qabadhee jechuudha har'aaf kana hoo sittaasa immoo paartiitu boru wanti yaadadhu hin jira jechuudha faayilii duraan isa liistii gadi gurretananii laalaa jechuudha ati kanaan dura waa'ee qabsoo oromoo dhiisama waa'ee bosonaas dhiisi waa'ee kaanis dantaa isaaniiti mootummaa kana jala hiriiruu qabna ani biree deebiin hin jiru
Dantaa isaaniiti maal nu galcha nuti irraa bilisa taanee uummata keenya sagalee ta'aa jiraanna. Bakkuma waan nyaatan barbaaddaati laal. Wanti nyaatan bulleen firfaarin tirraafiin naannoo jiru qofatti nama hiriiruudhaati. Ati intala garaati. Opidioodhaati. Opidiyootu nyaatee hin qufne. Argitee amma hoggame Opidiyoon tu wal ijaarte inuma qabsoofna jigsuu dadhabneerra. Because hundeen ishii lafa jala gadi lixee jira. Inuma nyaattee Oromoo hin quuftu. Zasee atis sanuma jechuudha. Sanuma jechuudha atis. Kanaaf ani qabsooftuudha. Ani sagalee uummataatiin afaan ittiin jettu hin qabu. Qananiidha sagalee taata ture. Miidhaa dubartoota balaaleffatta ture. Natti inaafanii asuma gadi baatu natti inaafanii. Jerikaan. Wayi sheeppiin qabdu, qirsiin qabdu. Maali keetitti inaafan? Osoo dheerattee immoo badee hiyyeessa akkam taana odoo dheerattee ati achi nurra deemu eddaayu. Achi dhuftu natti inaafani, asii dhuftu natti inaafani. Bareeddu keenya, moodeelistii keenya, qaccikoo qanaanibbish, በጣም ነው የምንቀናብሽ የኛ ሼፓ ቁመትሽማ dhiiramee qaafaan qabachiisa dhaabbinni kee yoo deemtu hudduun kee daalleen kee harmi kee way dhiiramee qatu goroora baraanchi bareedina keetiin sheeppi keetiin kanaaf sitti inaafani ishi dhiirrillee si jaalatee haa gorooru dubartoonni maaliin sitti inaafani wayi hudduun qabdu hudduu sitti inaafu wayi staayilii shanqaxqaxqaxqax alaarshee qaccoo alaarshee በምን ይቀናብሻል warra qarree goha wallaalu keetituyyuu antuuta bishaan buute si godha wallahi warra qarree goha wallaalu keetituyyuu antuuta bishaan buute si godha sanuu tiimiin si jala deemee si deeggaru nama dhibbatu si laala jette namni si jala deemee kumni si deeggaru sun kingi jedhee si barreessa si jala deemee queen እንደሆን ሻያቁ እንዳንቺ አይነት ማይም ናቸው ቦኬ akka keetii jechuudha san argite dubartiin queen dubartiin amanina waata kan beeku malee